Bakkeewwan humna keenya yookaan immoo annisaa keenya itti balleessuu hin qabne yookaan immoo dursinee beekuu qabnu jireenya keenya keessatti jiraachuuf qoricha jireenyaa kan ta'e yookaan immoo daandii milkaa'inaa irratti kan si mudachuu danda'an yookaan immoo dursitee kan itti beekuu qabdu maaldha kan jedhudha guyyaa irraa kan wal faana laallu. Yooyaa, akkam jirtu jaallatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoota Horoon Inspire warra taatan, akkam naaf jirtu? Tole egaa, bakki isin jirtanitti nageenyi qofti milkaa'inni isiniif haa baay'atu kanan jedhu obboleessa keessan Dinaariyaati. Tole egaa, haalli guyyaa irraa barnoota baay'ee namatti tolu, barnoota lafee dugdaa kan ta'e, kan mi'aawaa baay'ee namatti tolu isiniif qabadhee dhufeetan jira. Amma barnoota kodhumaatti turtii gaarii. Viidiyoo kana ilaalteen xumurtu taanaan hin eegalin. Tole egaa, yeroo tokko tokko dhugaalee nuti hadhaa'oo yookaan immoo nu jibbisiisu, dhamdhamuuf illee fudhachuuf kan nutti ulfaatan, garuu immoo nuuf jireenya keenyaaf bu'aa guddaa qaban, akka qorichoonni baay'ee hadhaa'u garuu immoo jireenya keenya fayyisuuf yookaan foon keenya fayyisuuf baay'ee barbaachisoodha. Akkuma qorichaa utuu hadhaa'anii kan nama fayyisanii jechuudha. Dhugaalee nun fudhachuu qabnu yookaan immoo beekuu qabnu, humna keenya yookaan immoo annisaa keenya qisaasessuun dura, balleessuun dura, adda baasnee hubannee jireenya keenyaaf main pointiidha yookaan immoo galma keenyaaf daandiidha yookaan riqicha kan jennu kan nu hubachuu qabnu kam durallee, haala kam keessattillee, haala kam durattillee wanta nun dursinee beekuu qabnu yookaan immoo dhugaalee hadhaa'oo garuu immoo akka qorichaa, akka dawaatti kanneen nama fayyisan, kan jireenya keenyaaf galaa ta'an, kan jireenya keenyaaf irkoo ta'an maal kan ta'e hara wal faana laalla. Tole egaa, inni tokkoffaa irratti argamu namni hundumtuu si jaallachuu hin danda'u yookaan immoo ati nama hundumaa gammachiisuu hin dandeessu jechuudha. Dirqama wanta ati jireenya kee keessatti hubachuu qabdu, namni hundumtuu na jaallachuu qaba yookaan immoo nama hundumaa gammachiisuu hin dandeessu jechuudha. Ammamuu yoo gaarii taate, ammamuu yoo gaarii namaaf yaadde, ammamuu yoo namaaf wanta gaarii, wanta bareedaa hojjetteyyuu namni si jibbu hin dhibu. Namni si jibbe sun immoo maaf na jibbe jettee itti sammuu kee qabdee itti of dhiphistee itti of yaaddessite taanaan jireenya kee kuffisuu malee waan tokko gochuu hin dandeessu jechuudha. Nama hundumaamuu gammachiisuu hin dandeessu, hin yaaliin. Namoonni kamuu kan uumamumaan sammuun isaanii negatively ta'an jiru. Utuuti gaarii yaadduu fi utuuti gaarii hojjettuu fi utuuti waan gaarii hawwituu fi kan namoonni nama jibban jiru. Namoonni nama fudhachuu hin dandeenye jiru. Ati immoo wantoota kana adda baastee beekuu qabda. Namni maaf natti jijjiirame, maaf narraa baqatee, maaf natti jijjiiramu, namoonni, namoota hin jaalladhu, namoota nan koodha jedhu, namoota itti dhiyaadhu maaf natti jijjiiramu jettee yeroo kee ofii hin gubiin, ittis of hin dhiphisiin. Ati jalqaba irratti of ta'e, warra si jaallatan qofaatti dhiyaadhu, warroota siif yaadanitti hiiqi. Sanaa booda wanti kamiyyuu namaaf ta'uu hin danda'u. Ati maallaqa miti. Kan namni hundumtuu si jaallachuu danda'u. Kan namni hundumtuu na jaallachuu qaba. Namni hundumtuu naaf yaaduu qaba. An akka namaa yaadutti namni na yaaduu qaba. An akka nama jaalladhutti namni na jaallachuu qaba jettee yaadda taanaan na amani. Yeroo kee iddeen taanetti qisaasessaa jirtaa jechuudha. Humna kee wanta hin taane irratti xumuraa jirtaa jechuudha. Kanaaf immoo wanta ati adda baastee beekuu qabdu yookaan immoo wanta ati jalqaba jireenya kee irratti beekuu qabdu, amma gaarii ta'e, amma barbaaddes gaarii hojjedhu, amma barbaaddes wanta barbaadde yoo raawwatte, namni si jibbu hin dhibu yookaan immoo namni bakkeetti jirtu irraa akka itti sochootuuf sirratti karoorfatu hin dhibu waan ta'eef, namoota kanaaf sin dhiphisiin, humna kee illee hin fixiin. Ati of ta'eetii of duukaa jiraadhu, namoota si jaallatanitti dhiyaadhu, yaada namoota hundumaatiif dantaa hin laatiin. Namoonni yaada mataa isaatiin si madaala waan ta'eef, an namoonni ittiin si madaalan otoo hin taane kan itti ittiin of madaaltu hin jireenyi kee geggeeffamu waan ta'eef, ati yaada namoonni si ilaatan yookaan immoo ilaalcha namoonni si ilaalaniin yeroo kee hin balleessinii jechuudha. Tole egaa, inni lammaffaa irratti argamu jireenyi yeroo hundumaa haqa qabeessa miti. Yeroo baay'ee wantoonni gadhee ta'an yookaan immoo wantoonni hamoo ta'an namoota gaarii irratti kan isaan raawwatan argina yookaan immoo namoota kun dhimma laaf hin jenne irratti waan isaan raawwatan argina jechuudha. Akkanuma immoo namoonni hamaa raawwatan yookaan immoo namoonni badaa raawwatan yeroo wanta gaarii itti raawwatamuuf yookaan immoo wanti gaarii isaan mudatu yookaan wanti gaarii gara jireenya isaaniitti dhufu isaan argina jechuudha. Yeroo kanatti gaa namoonni kunneen maaliifidha? Jireenyi fair miti jechuudha. Haqa qabeessa miti. Namoota kanaaf maaf ta'e jennee jireenya keenya yeroo itti abaarru jira. Nati dogoggoraa jiramoo? Uumaa dogoggoraa jiramoo? Namoota hamaaf hin ta'a wanti kun. Namoota gaarii irratti wanta hamaatu ta'a yeroo hundumaa jennee itti of dhiphisuu hin qabnu jechuudha. Yaada keenya irratti control goonee irratti xiyyeeffachuu hin qabnu jechuudha. Wanta to'achuu hin dandeenye jireenya kee keessatti gadhiisi haa deemu. Jireenya kee keessatti wanta ati to'achuu dandeessu qofa irrattidha focus kan itti gochuu qabdu. Yookaan immoo humna kee lafatti itti qisaasessuu hin qabne yookaan humna kee, dandeettii kee, yeroo kee wanta itti gubuu hin qabne, wantoota control gochuu dandeessu yookaan wantoota to'achuu dandeessu qofa irratti ta'uu qabaa jechuudha. Wantoota to'achuu hin dandeenye kun wanta wantoonni hamaa waan namoota gaarii irratti maaf ta'e, wantoonni hamaaf immoo wanti gaarii gaarii maaf ta'e jennee itti of qabna, itti of dhiphisna taanaan, na amani, jijjiiruu hin dandeessu waan ta'eef mata dhukkubbii ofitti dabaluu malee wanta jijjiirtu tokko hin qabdu. Kanaaf immoo jireenyi yeroo hundumaa haqa qabeessa ta'uu hin danda'u. Haqa qabeessa ta'uu qaba jettee yeroo kee itti hin gubin. Tole egaa, inni sadaffaa irratti argamu immoo namoota nuti jaallannu yookaan immoo namoota nuti kan keenyadha jennu nu miidhuu danda'u. Osoo beekanillee osoo hin beekiin. Kanneeniif dhiifama gochuu baradhu. Namoonni nuti jaallannu yookaan immoo dhiyoo keenyadha, nu miidhanii, nuuf da'oodha, nuuf irkoodha, nun itti amannee namoota nun icciitii keenya itti mannu yookaan immoo namoonni kan koodha jennu yeroo nun waa tokko yeroo isaan irra deddeebiin nu miidhan argina. Namoota kanaaf dhiifama gochuu baradhu. Namni dhiifama namaaf gochuu hin dandeenye yookaan immoo namni osoo beekuu balleessuu danda'a, osoo hin beekin balleessuu danda'a. Kanammoo adda baasnee hubachuu qabnaa jechuudha. Just focus goone, namni kun itti yaadee raawwate moo, otoo itti yaadee raawwate moo, dingata isa mudate moo, otoo beekee isa mudate jennee adda baasnee xiinxallee yaadonnee gochuu qabnaa jechuudha. Sababiin isaas nun namadha waan ta'eef, namni immoo namoonni uumamumaan namni hin dogoggorre hin jiru. Namni namaan dogoggoruu danda'a. Namni ofiisaatiin of sossobee dogoggoruu danda'a. Namni immoo sammuu isaa keessatti emotion ta'ee dogoggoruu danda'a waan ta'eef, jireenya kee keessatti wantoota kan koodha jettu seeraan qabadhu. Namni yoo dogoggora takkaa balleesse umurii isaa guutuu balleessa jechuu miti. Kanaafuu dhiifama nama sanaaf illee gochuu bare, ofiif illee gochuu bare. Tole egaa, inni afuriffaa irratti argamu yeroo waan hundumaaf furmaata ta'uu hin danda'u. Tarkaanfiitu furmaataa jechuudha. Nuti jireenya keenya keessatti wanta hundumaa yerootu hiika, wanta hundumaa yerootu fide jennee ofirratti qoosna yookaan immoo tarkaanfii hin fudhannu taanaan hammina guddaa yookaan kufaatii guddaa sitti fidee dhufuu danda'a jechuudha. Yeroo wanta hundumaaf furmaata jettee madaa tokko kunuunsa dhowwattee jettee jennaan, madaan sunillee summii sitti ta'ee si galaafachuu danda'a. Kunuunsa hin laattuuf, seeraan hin qulqulleessitu, seeraan hin eegdu taanaan, madaan sirra jirullee yerootu furmaata fida jettee irratti ilaalta taanaan, madaan sunillee summii sitti ta'ee si galaafachuu danda'a. Kanaaf immoo yerootu wanta tokko natti fide yookaan immoo summii natti ta'eera jettee ofirratti qoosta, ofirratti qalladda taanaan, jireenyi kee kufaatii amaa keessa galaa jechuudha. Yeroo wanta hundumaa fiduu danda'a. Garuu yerootu deebisee furmaata laata otoo hin taane, furmaata dogoggora sanaaf barbaaduu qabda jechuudha. Tarkaanfii fudhachuu qabda. Wanta ta'e sirratti, wanta sirratti jiru sanarratti, wanta si mudatee jiru sanarratti tarkaanfii hin fudhattu taanaan, daftee furmaata barbaaduuf hin yaaltu taanaan, daftee jireenya kee sanaaf fala hin dhooftu taanaan, na amani, yeroon dhufee wanta sirraa hiiku tokko illee hin qabu. Dhukkuba biraas itti dabala waan ta'eef, dafiitii dhukkuba kee sanaaf, dawaa kee sanaaf furmaata fudhadhu. Tarkaanfii fudhadhu. Yoo tarkaanfii fudhatte furmaata argattaa jechuudha. Dhukkuba kee sanaaf dawaa argatta. Wanta si dhibame sanaaf nama gaafadhu, gargaarsa gaafadhu. Gargaarsa gaafannaa yoo barte, yoo nama gaafannaa barte, waan barbaaddeef furmaata argatta. Humna kee wanta hin taate irratti hin qisaasessiin. Tole egaa, inni shanaffaa irratti argamu kufaatiin qaama jireenyaati. Irraa barachuu dabuun garuu dogoggora caalu. Yeroo hojjennu irratti, yeroo barannu irratti, yeroo daldallu irratti, waan baay'ee irratti kufaatiin nu mudachuu danda'a. Kufaatii sanarraa immoo hin barannu taanaan, dogoggora wal fakkaataa hojjenna taanaan, mucuca karaarra kaleessarra deemne irras deebinee adeemna taanaan, kufaatii guddaaf dabarsinee of laataa jirra yookaan immoo diinni keenya akka nurratti akka barbaade aaboo godhatu yookaan humna godhatuuf dabarsinee of laannaa jechuudha. Nuti jireenya keenya keessatti dogoggoroowwan tokko tokko danda'uu beekuu dirqama keenyadha jechuudha. Kufaatii kufuu dandeenya, namadha waan taaneef kufaatiin karaa inni itti nu mudatu hin beeknu. Dalagaa irratti illee, maatii keessaan illee, karaa barbaade illee haa ta'u, for everything, karaa kamillee, karaa kamiyyuu haa ta'u, garuu kufaatii keenya sanaaf yookaan immoo qaama jireenya keenyaa sana keessatti isa tokko main pointiin kan ta'e kufaatii sanaaf furmaata barbaannee, dogoggora keenya irraa barannee, har'a akkamiinan dogoggore, maalirraa ka'een dogoggore, haala kamiinan dogoggore, maal raawwadheen dogoggore jennee kufaatii keenya irraa hin barannu taanaan, kufaatimti keenya sunii dhibee guddaa nutti fidee dhufa waan ta'eef, adda beekee baasuun nu barbaachisaa jechuudha milkaa'ina jireenya keenyaaf. Inni ja'affaa irratti argamu wanta ati nama dhoksitu caalaa wanta ati of sobdutu si miidhuu danda'a. Yeroo baay'ee nama dhoksuu dandeenya, namoota sossobuu dandeenya, namoota irratti immoo akkasuma qalladuu dandeenya. Jireenya keenya keessatti wantoota nuun nama sobnu yookaan immoo namoota sossobnee bira dabarru caalaa wantoota nuun of sobnuti yookaan of attaallallutu nu miidhuu danda'a jechuudha. Dhugaaleewwan hadhaa'oo yookaan jireenya keenya miidhan namoota sobnee bira darbinu, nuun garuu jireenya keenya damage yookaan immoo jireenya keenya gad quucarsan, akka nuun jireenya keenya hin jiraanne yookaan immoo akka nuun jireenya keenya sodaataa, jireenya sodaa, jireenya dhiphuu, jireenya yaaddoo, jireenya gadadoo keessa jiraannu taasisu namootaaf sobuu keenya caalaa of sobuudha. Jireenya keenya keessatti of sossobna yookaan immoo dhugaalee jireenya keenya keessatti dhufan of hin fudhannu yookaan immoo accept hin goonu taanaan, jireenyi keenya gar kufaa deema yookaan immoo boolla gad fagoo yookaan kan namni kamuu keessaa nu hin baasnetti seenuu dandeenya. Kanaaf immoo dhugaalee jireenya kee keessatti sitti dhufan yookaan immoo namoota biraa sobdee bira darbuu dandeessu, garuu sitti hadhaa guddaa yookaan immoo dhukkuba guddaa ta'ee darba taanaan, na amani, jireenya keef baay'ee summii hamaadha. Kanaafuu amanii fudhadhu. Namoota kamiin illee dhoksuu keen dura jalqaba irratti namoota kamittuu adda baasiitii xiinxalii fudhadhu dhukkuba sana. Wanti sitti dhufe sun yoo liqimsite yookaan immoo yoo dhugaa sana hubatte, nama kamiifuu sin sodaachisu yookaan immoo si miidhuu hin danda'u. Kanaafuu dhugaalee jireenya keenya keessatti waan guddaa nu agarsiisan guyyaa irraa akka wal faana ilaallee abdii guddaan qaba. Barnoota biraan hanga walitti deemnu turtii gaarii. Yoo isinitti tole ta'e, like, share, subscribe gochuun maatii keenya ta'a.